Arsii jette barbada mangistii otoma beektu dhandhama kennu otoo beektu argite. Arsiin Argite ani ati hin qaldiin jiru. beekta. Qawwee walitti gayyaana. Arsirratti qaldiin hin jiru. Yaarii kiyya keessatti ma beekta argite atillee. Innaa akkasi kanaa immoo amma bakka ummalkeer akkanatti bakka gizee maraa ji'a shan shaniin ajandaa na godhurra obboleettii akiraa takka si haa dabalanii uffee biyyee lixayyaa bayyattee jirti. TV galfadheeti. Eega goote amma. Anchi edaa bakka TikTokii kana gubbaa namni viyuun namni baay'een si ilaaluudhaaf homtuu sirraa eeggamu. Baalagee ta'uu bicha sirraa eeggama. Mee Isaaqi dubbadhu. Isaaqi kana narraa buqqisaa beektaa yoo waa dubbatu. Kiyu. Maayik wadaanta. Yaa, thank you. Ni wajjin haasawaa ture Fatooshii wajjin bakka atin jiretti namni hin dogongoraa, namni miidiyaa gubbaa jiru specially aaree waa dubbata. Atis miidiyaa irra jirtaa, Fatuush ta'e warri hadha fi Mesii taatan miidiyaa gubbaa irra jirta. Wallaahi nagbanee ነው hin dogongortan. I am sure ሰው ሆኖ no one perfect. ኪያር እናቱን አይሳደብም። እኔ እኮ ላደግፈዱ ይሳቅ dhaggeeffadhu አንድ ነገር ልንገርህ። ቆይ ቆይ ፈቱሽ ላውራ ላውራ አታቋርጪኝ። እሺ ተራ ተራ amma qaldiin qaldiidhaan haga እሺ ያለ አራት አንድ ነገር አንዴ ላውራ። አይ። አመሰግናለሁ አዴ ፈቶሽ። እና ሚዲያ ላይ ያላችሁ ሰዎች hin dogongortan, waan badaa afaan keessanii ni baha. Hawaasuma kanaatu boru dhufee kabarii isinii kenna, dhiisaa bakka dhiifamaa gaafattu dogongortee jirti ይባላል። የሰው ልጅ የማይሳሳት የለም። No one perfect addunyaa kana gubbaa irratti. Saahibni kiyya kun waggaa 10 isa beeka. Nama haadha isaa jaalatu, haadha ofii namni akkamitti arrabsa? Haadha ofii akkamitti namni xiqqeessa? Obboleettii nama qabu, obboleewwan nama qabu. So wanni godhame kun maalidha? Miira keessa seenee dogongoree jira, maanoo tuqee jira, nama ni dogongora. Saniif immoo dhiifama gaafateera. Nama miidiyaa irra jiru jedhee namni immoo akka ofii barbaadetti use godha wordii kana. Ittiin wal cabsuudhaaf, ittiin wal xiqqeessuudhaaf waan ati gootu tokko fayyadamtu tokko ni jira. Anum waan takkaa hunaan fayyadu kaa'ee Kiyaar waan addaa isarraa wanni hin qabu hin jiru. Akka dhugaatitti garuu yoo dubbanne maali, dogongoraa dhiifama haa gaafatu. Nama miidiyaatii, nama dalagatu, nama jireenya jaaratee reefu taff taffiidhaa jiru. Kanaafuu dhiisaanii dhiifama isaa ተቀበላ inillee dhiifama haa gaafatu tafaatuut የግል ጥላቻ አታድርጉት። አርገኔ fi ክፍተት አገኘን ብለን ሰውን መቀጥቀጥ መቀጥቀጥ ይደብራል። አንዳንድ ጊዜ ላሽ ማለት የሚባለውን ነገር እንወቅበት ለማለት ያክል ነው። አንተ ኪያርን የአርሲ ሴቶችን ማሳነስም ማካበድም አይችልም። መጀመሪያ አላህ እናንተን ከፍ አድርጎ ነው የፈጠራችሁ። Eenyu gadi isin buusuu hin danda'u. Eenyuyyuu isin gad buusuu hin danda'u. Rabbiin nama ol kaase eenyuyyuu gad buusuu hin danda'u. So Kiyaar waasii jedheef waan isii dabalu hin jiru, Kiyaar waasii jedheef waan sirraa hir'atu hin jiru. Kanaaf Kiyaar waan jedheef ደግሞ dhiifama naa gaafatu officially በዚህ ቢፈታ ምን ይመስላችኋል? አጀንዳ አታድርጉት። ልጁ life ይኑር፣ ህይወቱን ይኑርበት። አዲስ ነው፣ በረኖ ነው፣ ገና ልጅ አልወለደ። ደግሞ amma maayii kana waan namni godhuu godhaa jira። ትዳር iyyuu reef jalqabe itti rarraanee itti iyyinee itti iyyinee jennee ይሄ ልጅ ቢወድቅብንስ የኛ ልጅ አይደለም? Obboleessa keenyaam እሱ ራሱ አርሴናል አይደለም? Inni mataan isaa Arsiidhaa miti? Haa jiraatu, qabsoo በእድሜውን ፈጀ biyya barabaa kanatti amma mi'a bultii godhatee ilmoo dhalee akka namaatti haa jiraatu። አንዳንዴ ፋታ እንስጠው፣ እንዘንለት። በቃ dogongoreera dhiifama አለ አይደለ? ተፋቱት። barbaadeeti miti inni ደግሞ kutaa biraa dhaqee fuudhe በቃ carraadha, እድል ነው፣ ዕጣ ክፍል ነው፣ ፎንቃ ነው። አይገባችሁም እንዴ? አንተ ደግሞ ማን waa'ee fuudha biraa fuudha gara gama biraatiin fuudhee hin jenne nuti qeeqa hin qabnu. Baangaali ራሱ ማግባት ይችላል። Dhiirri keenya ባንጋሊ iyyuu fuudhuu danda'a እንኳን አርሲ miti. Ati mootu እንኳን አገባ ትዳሩ ያመረ የሰመረ ይሁንለት። አይደለም አሁን እኔ Dubartii keenya fuudhe, Oromoo fuudhe, እኔ Harargee ካየሁት fuudhe. ነገር ነው ይሄን ነገር ያልኩት። Nuti barmaa fuudhee miti obboleessa fi anta maali 99 irra deddeebitee ganda biraa fuudhee, ganda biraati miti, Oromoo fuudhe, Arsii Harargee fuudhe, warruma keenya Oromoo fuudhe siigalee nuti komii hin qabnu, gammannee dhiinnee lafa dhiinnee eebbisnee gaggeessine mucaa siigalee namni komii takka irraa qabu hin jiru. Nuu taate fudhanne, gandi fudhate, maatiin fudhate, kabajaan fuune, namni lafa dhiitee gammadee wanti fuudha isaa irratti namni komii takka qabu hin jiru. Arsii Harargeen Oromoodha. Siigalee mucaan jaalate bakka barbaade fuudhuu danda'a. Taqabballee jira. Nuti kana ka jennee dhaqee ka qeene maa akkana jedhe jecha inni jedherraa ka'aa jirra malee bar bultii isaa bira hin geenne. Ummalkeerii bira namni tokko namni isii bira ga'e hin jiru. Fuudha isaa irratti illee namni dubbataa jiru hin jiru. Nuti warri dubbataa jirru maaliif akkana akka specific godhee dubartii Arsii jedhe specific ማለት ትክክለኛ እንደዚህ akkana jedhee haasa'uu san hin balleesse dogongora nu like dubartiin Arsii akkasii miti, sirrii hin jiru. Akkas jedhe jennee miira keessa seennee gaaffii isa gaafataa jirra. Yoo dhiifamallee gaafatu qabaate, yoo akka uummanni waa jedhuun illee jedhe, murtee isaa uummata murtee, like at least wanni inni jedhe sun badiidha. Wanti amma inni makiinaa keessa taa'ee dhiifama nu gaafate sun nuti maqbuula hin taane, nu biratti fudhatama hin qabu jennee haasa'aa jirra malee, waa'ee fuudha isaa, waa'ee bakka biraa fuudhee nurraa fuudhee, nuti mucattii taqabballe targiillee moo isne fuune sila sii galee nuti dhimma Allah danaa ትዳር ይስጠው። Ijoollee babbareedduu Rabbi nu haa kennu. Sanirra pointiin kenna sanii miti jechuu barbaadeeti. Baarakallahu fiikum. Okay, anis wanni kanaan achaatiin jedhe jira. Dhiifama gaafatu balleessee jira. Jiraachaa jira. Osoo inni nama hin arrabsini guyyaa meeqa duulaa turtin Faatima, dhugaa dubbachuuf. Haa? Osoo inni nama iyyuu hin arrabsin, kalee fi gadda iyyuu osoo hin ta'in jechuudha. Achi dura iyyuu dubbiin kun amma dhugaa jalqabame torbee ga'ee jira. Kanaafuu wanni hattuu ka jedhamanii arrabsamaa ture waa kalee bichaa taateen. Naan galle, maal jechuu barbaadde? Abboo jedhan, afaan Amaariffaatiin haasofnu malee afaan Oromoo namaa galaan jiru. Maal jette? Naan galle, maali maal jette? Faatuma, wanni isin jedhan. Abbaa Urjii, wanni inni jedhu maal akka ta'e beektaa? Kiyaariin kanaan dura illee itti duulamaa ture, mee waan inni akka kanayyuu jedhu godhe, duula isarratti godhamaa ture, hattuu jedhanii arrabsanii, hattuu jedhanii jala deemanii arrabsanii, mucaan kun dammoo akka hin hatin, akka dalagaa seeraan dalage, officially bakka namni kumaatamaan jirutti, bakka jaarsi biyyaa jirutti mucaadhaa mallaqa deebisuu isaa, waan namaa akka hin fuudhin በስነ ስርዓቱ አስረድቶ ባለበት ሁኔታ ላይ dhufanii jala deemaniituma ganamaa galgala arrabsanii, kan maaliif arrabsanii jedhee gaafata abbaan Urjii. Suni ያው የራሳቸው እንትን ሊኖራቸው ይገባል። Siigalee haga nama tokko ama namni hinaafe waan baay'ee haasa'uu danda'an irratti illee comment baay'ee arrabsama. Namni miidiyaa irra taa'ee qixxi namni hunduu na jaalata jechuu hin dandeettu. Namni hunduu na faarsa jechuu hin dandeettu. Kasii qeequllee hin jira. Kasi akka namni si jaalatu jirutti illee kasii qeequllee hin jira. Siigalee amma miidiyaa irra teettee namni hunduu na haa jaalatu, namni hunduu na haa faarsu. Qixxeen kasi jaalatu jira, qixxeen kasi jibbu jira. Waa balleessiteef illee miti, namni keenya lafaa ka'ellee si jibbee si akkanuma si xamaduu danda'a. Kun miidiyaa waan ta'eef siigalee. Wanta kanaan dura maaliif irratti duulanii ka jedhan, namni hunduu si jaalatu hin qabu. Yookiin mootu namni akka si jibbuutti namni ka si jaalatutti ka si jibbullee hin jiru. Nama baay'ee eeggatu. Yaada mucaa kana maayim kana itti fuunee, itti iyyinee, maashaallah sargii bareeda fuudhe jennee wayisan illee Oromoo. Itti fuune bannaataatu ammallee boodallee erga deebitanii waa'ee fuudhichaa hin haasa'inaa, waa'ee bultii isaa hin haasa'inaa. Nu waa'ee bultii isaa haasayaa hin jiru. Faatuma, dhageeffadhu. Garuu caffarree gammannee harka bal'isnee fuune moo fuune mucaa kana.